Alhamdulillaahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtuu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Warri dhugaa ture dhiiga ummataati. Kan fooqii ijaaratan nama saamaniiti. Ifii guddatanii kuffisan biyyatti. Beekaa sinii naftuu akkuma kanatti yoo argatte malee mindaa hujii keeti. Sammuun teessan duwwaa amma naa galteeti. Ammas abdiin murree kajeella aangooti. Waraabessi bakka takka quufe itti. Halkan 9 guutuu agaba irratti garaa murii as booda nu bulchuun dandeessuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Balaa sitti taate tooftaan ati baafte, osoo haatuu lukkuun ablee duutuun baafte, lammii teenya qa'eef qabeenyarraa kaafte. Kaan itti taphattee kaan lubbuu hobbaafte, waan qabsoon uummataa laaftu si fakkaatte. Inuu wanni sun bar waan gaarii nuu taate, lammii teenya ta dur duudaaf garaa taate. Kan shira keessaniin addaan faffacaate, alaa fi keessatti hunduu tokko taate. Hundinuu lammii isaa garaa mararfate, akkasitti qabsoo jalqabe finiinsuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Iyyee iyya dabarsee lallabee waliin labse, ifirraa deebisee diina daangaa cabse. Irree takka tahee tokkummaa diriirse, duraanuu tokkummaa haa dhabutu nu cabse. Nuhii kufee argee hundi nu roorrise, hattaa taarika keenyallee nu balleesse. Hamtuu teenya himaa gaarii teenya dhoyse. Angoo dheereffatuuf numa wal nyaachisuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtuu baasu, yaa Khaalika uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Badii gurguddoodhaan nurratti raawwate, garuu ummanni keenya mudhii jabeeffate, lafarraa ol ka'e Rabbii fi kadhate. Yaa Rabbi, jarri kun nurratti wal taate, yoomuun kufu Rabbi namni si qabate. Gaafa lammiin teenyaa biyyarraa buqqaate, qaa'eef qabeenyarraa harka qullaa baate. Ammas karaa kaaniin daangaa nu weerarte, waan Oromoon saniif sodaatu faaseete. Sabni koo yoomsaniif jecha jilbiinfate, diina fi caccabsee daangaa fideeffate. Walitti dirmatee lammii gubsiifate, filimni aduwwii akkasiin gubate. Ummanni hojjate hojii nama boonsuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Qabbanoytu harkaa oowwitu fallaana. Diina olii gadi ifirraa faccifna. Hayyama Rabbiitiin ifirraa deebifna. Mirga keenya qofaamiif sablammiif gaafanna. Yoo tun tahuu baatte qabsoo itti fufna. Tokkummaa nuu cimsaa nutu walii humna. Yoo addaan facaane ammallee ni kufna. Yoo nu walii galle eenyuun nu kuffisuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Yaa Rabbi yaa Allah tokkicha ol tahe, namati gargaartee eenyutu dandahe? Allaattiin hin fuutu soora qocaa kaaye. Jarri warra Abrahaa mala hedduu dhaye, yeroo teenya gahee maal fida danda'e? Isaanuma diigee malli jarri dhahe. Ammas hidda isaanii Rabbiin haa buqqaasuu, yaa Khaalika uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Baga dhuftee rakkoo waa hedduu hubanne, obboleeyyan aqiidaa jennee wal abdanne, du'aata gurguddaa jennee duraan yaanne, rakkoon buqqaatotaa itti hin dhagayamne. Yoo gaafa rakkoodhaa walitti hin dirmanne, maali islaamummaan afaan hin himanne? Yoo nu lakkifnellee ummanni hin rakkanne, jecha koo laaltanii mee akkam mufanne? Obbolummaa diiniif jennee sin komanne. Muslimni rakkoo keessatti waa waliin lakkisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Edaa keessa keessa adurreen bineensa, Khaaliquma beekaa waan jiru nu keessa. Rasuulatu je'ee Muslimni obboleessa, warri waliin turree qabsoo cimtuu keessa. Arra maaltu nurraa duubatti harkisa? Ummanni buqqa'e kun Muslima guutuunsa. Namni imaan qabu akkamitti obsa? Oromummaa malee hin qabu balleessa. Haalli kun Muslimarra waa hin barbaachisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Ammoo dubbachuu koon dhiisu dhugaadhama, galata lammii koo dubbachuun dirqama. Hin je'u kaafiraa, hin je'u Muslima, galanni waan gaarii waan gaariin galfama. Hayyoonni alaaf keessaa hunduu galatooma, qeeroo fi foolleen teenya hunduu galatooma. Aayyotaaf shamarraan keenyas galatooma, maanguddoo atleetonni keenyas galatooma. Du'aata keenyaa fi gurguddaan ulamaa ammas hanga duraan daran kabajama. Doktorootaaf barsiistonnis galatooma, hanga duraan daran hayyoomaa qarooma. Umrii nuu dheeradhaa, ulfaadhaa, wayyooma. Bilisummaa guutuu sin haa gonfachiisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Ammoo an dubbachuun dhiisu dhugaadhama, galata lammiitoo dubbachuun dirqama. Hin jenne kaafiraa, hin jenne Muslima, galanni waan gaarii gaariidhaan galfama. Hayyuun alaa keessaa hunduu galatooma, qeeroo teenyaa foolleen teenyas galatooma. Aayyotaaf shamarran keenyas galatooma, maanguddoo fi atleetonnis galatooma. Du'aata keenyaa fi gurguddaan ulamaa ammas hanga duraan daran kabajama. Doktorootaaf barsiistonnis galatooma, hanga duraan daran qaroomaa hayyooma. Umrii nuu dheeradhaa, ulfaadhaa, wayyooma. Bilisummaa guutuu nu haa argisiisu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Dubbii rifachiisee keessa koo na dhahe, waan du'aanni keenya lammii isaatiif tahe. Magaalaa guddittii biyyatti irraa bahe, barahaa gammoojjii Baalee keessa gahe. Hedduun jara kanaa warra hidhaa bahe, gariin ammoo shoorar keessa maqaan itti bahe. Alhamdulillaahi, yaa Rabbii ol tahe, jara nu baga Rabbiin asiin isin gahe. Biyya sanin jiru karaan itti bahe, konkolaataan namaaf hin deemu danda'e. Jarri rakkoo jabaan eega achi gahe, qaamni isaanii guutuun dhukkee qofa ta'e. An dubbachuu dhiisus taarikni galmaahe, awwaannatti dhagayame isin biraan gahe. Foontu foonii dhiiga lammiin lammiin obsuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Dubbii rifachiisee keessa koo na dhahe, waan du'aanni keenya lammii isaatiif tahe. Magaalaa guddittii biyyatti irraa bahe, barahaa gammoojjii Baalee keessa gahe. Hedduun jara kanaa warra hidhaa bahe, gariin ammoo shoorar keessa maqaan itti bahe. Alhamdulillaahi, yaa Rabbii ol tahe, jara nu baga Rabbiin asiin isin gahe. Biyya sanin jiru karaan itti bahe, konkolaataan namaaf hin deemu danda'e. Jarri rakkoo jabaan eega achi gahe, qaamni isaanii guutuun dhukkee qofa ta'e. An dubbachuu dhiisus taarikni galmaahe, awwaannatti dhagayame isin biraan gahe. Foontu foonii dhiiga lammiin lammiin obsuu, yaa Khaaliqa uume. Nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Galatoomaan ji'a hundi ilmaan biyya isin haa kabajuu ammas Rabbiin kiyya, Rabbiin isin godhee jira abbaa biyya. Tigraay irraa ka'ee dhufe warri raayyaa, ijaan arga jee rakkoo lammiitiyya. Karaa dheeraa deemee halkanii fi guyyaa, nama lammiin fayyaa qabdu qaba fayya. Akkasi dhufanii imimmaan lolaasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Abbootiin qabeenyaa nuuf taatan fakkeenya, imimmaan irraa hayxan lammii teenya. Rabbiin isin irraa haa qabu hammeenya, wilii diinnin saamu horii lammii teenya. Ammas nuu jabaadhaa hojjettoonni keenya, hidhatti galchitan diina lammii teenya. Gootummaa argadhaa moohadhaa jireenya isinii haa fedhu dhugaa fi tabaasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Tan warra ollaadha na dhibde dubbiini, warri Oromiyaa keessa qubatanii, warri waliin turree firanuu tahanii, biyya teenya irratti qabeenya horraanii, maaluma isaan goonee nurratti duulanii? Maa galata gaarii hamtuudhaan galchanii? Mirga keenya gaafachuun maaliif isaan aarsuu? Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Nama harree koobee dhiittoo dhagalanni, biyya teenya jirraan dayne biyya isaanii, nu wajjin jiraataa turan nagayaani. Nuti ni jiraannaa isaan haa dhumanii jechuun fakkaata yoo laalu dubbiini. Dhugaa garaa namaan laafu alagaani, dhihootana Oromoon filamuu kaanaani. Akka nun filamne wadaaja godhanii, silaan qeebalamtuu kadhaan daalimmanii, ni dadhaban malee waa hedduu yaadanii. Kunoo filamanii mee ifaa fannisuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Hoggaan laalu hunduu waan nutti hin gammadu, haquma keenyaa fi nutti aara hunduu, garii ijaan garree kaan dhageenye odu, kan wayyaanee wajjin nu miidhuu barbaadu, osoo hamtuu yaaddu sitti dhiite aduun. Tun hunduu gabrummaa bakki irraa maddu, muka lafa kuufee qottoon itti heddu. Nu hiikufee argee nu tuffate hunduu, sitti maganfanne Rabbi yaa waduudu. Silaa dubbii kanaa kaasuun nun fayyadu, ta dabarte gundoo ta dhuftutu guddoo je'anii mammaa kan durattuu maanguddoo. Tan dhuftuuf nu gorsaa tan dabarte kaasuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Gaafiin sababa allaa deebii argannaani, mirga abbaa biyyummaa mirkaneeffannaani. Walqixxummaan bulan sabaaf sablammiini, saba duudhaaf safuu qabu Oromooni. Osoo sabni gariin aangoo argatanii, silaa guyyaa tokkoon nu dhabamsiisani. Warri qalee fixe haadha mana isaanii, badii takkaan qabdu Oromoo tahuuni. Laata akkamumaan danda'e garaanii, akkami haadha ilmaan isaanii ajjeesuu? Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Wanni bira dabruu hin feene akkanaani, warri ummata miidhee aangoon dahatani. Hanga jazaa hujii isaanii argatanii, warri lubbuu namaa itti taphatani. Kan qabeenya biyyaa dhuunfaaf oolfatanii, hanga fuula seeraa dura dhihaatani. Malee sababa allaa hin fayyu garaani, ummata bara dheeraa madaa'e garaani. Afaan qofaa miti hojiidhaan mul'isuu, yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu sitti waaqinjeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Amma booda hunduu wanni beekuu qabnu walii gallee hunduu biyya haa guddifnu biyya diigni diigee jaarree haa deebifnu nagayaaf tasgabbiif mee karaa haasaaynu galata hamtuudha toltuun haa deebifnu akka warri badii hojjateen hojjannu nuti hin qabnu garaa ittiin nama miinu haa hubatuu warri ture nu arrabsuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Gaafa takka addunyaan tun hin dammaqini kan waa'ee dimokiraasii takkaan dhaga'ini. Ummata beekamuu naamusa cimaanii seera baafatanii wal bulchaa turani. Seera jaahiliyyas ta'u seerri isaanii seera baafatanii wal bulchaa turani. Warrummaan dhihaatuu nurraa laallatanii dimokiraasii je'anii maqaa itti baasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Ummanni gaafa suu sammuu kanaa qabu arra kan hayyoolee kumaatamaan qabu adduniyaa guutuu bulchuuf ga'ee qabu. Habashoonni seenaa tana quba qabu akka ol hin kaaneef lafa gannuu qabu. Yee Habashaa taarikiyaanii lallabu qeesiin tokko barreesse dubbii nama dhibu. Ummanni Oromoo bakka dhufe hin qabu garba madda walaabuu keessaa bahuun dhabu. Iwwallaallee beekaa osoo beeku dabu ciisee nama dhiita namni anjaa qabu. Kan ifii faarsanii kan namaa balleessuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Namuu tokkummaadhaan biyya haa ijaaru. Namni hunduu karaa beeku wal gargaaru waa hedduu haajamaa namni biyya ijaaru. Hayyuu siyaasaatiif maanguddoo fi qeeroo citaa waliin saamuu namni waliin jaaru. Xiqqoo xiqqoon furuu rakkoo biyya jiru. Namni waan ulfaattu baatu hin jarjaru. Akkasiin biyyattii rakkoorraa baraaru nama haqaaf deemu Rabbi haa gargaaru. Tan dabarte namuu irra walii taru Rabbiin nu haa godhu. Kan biyya misoomsuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillaahi Rabbi yaa Qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Wal shakkuu haa dhiifnu lammii waliin shakku. Biyya jaaruu malee haa dhiifnu wal diigu. Homaa bu'aan qabu sammuu walii jeequun. Beekaa wal arrabsuun rakkoo teenyan hiiku. Warri Facebook irraa guyyuu nama qeequ. Tan namaa haasawaa tan isaatuun beeku. Kan waa beeku daandii namatti akeeku. Silaa hundi namaa takka wanni soqu. Ummata gabrummaa tana keessaa baasuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Osoo hin dubbatin dubbii haa hubatu maqaa wal xureessuun ga'ee haa dhaabbatu. Ormi ija baisaa farda abbaan darbatu. Ormi ija baisaa farda abbaan darbatu. Nama tokko tokko kan sammuun dhiphattu. Dubbii addaan nama diidu kan dubbatu. Bilisummaan karaa kiyyaan malee hin taatu. Bilisummaan karaa kiyyaan malee hin taatu. Kan arrabsu hayyuu ummataaf dhaabbatu. Haalli akkanaa kun waan irraan fakkaatu. Ummatatu beekaa kan isaaf dhaabbatu. Maal faayidaa nuu qabdi maqaa wal xureessuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillaahi galanni kan Rabbi waa xiqqollee taatu arganne tasgabbi. Biyya haa ijaarruu haa dhiifnu wal dhabbi warra dabaa caallee argamuudha dubbiin. Daaktuu jabduu fedhaa gadi fagoo garbi, nama tokko tahee ni gargaara Rabbi. Biyya teenya tolchuuf haa bal'annu qalbi, Rabbiin nu haa godhu kan biyya guddisuu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii tee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yeroo ololaatii miti yeroon jirru, yeroo marxifannee biyyattii jijjiirru, akka Oromiyaa guddatti agarru, bakka walabaarru mee wala gargaarru, sootuma yaa ijoollee teenya hin jarjarru. Waa'ee abbaan biyyaa ta'e mee haa barru, lammii gabrummaadhaan doomte sammuu qaru. Ilmaan faayidaa qabu biyya dhiifna boru, kaayyoo nuufaa ta'uu dubbii walii obsuun. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo waa'ee guddinaa biyyattii dubbanne, sihuun oolu gariin nama diin hin qabne. Wallaahi akkasii mihi waa hedduu hubanne. Namni waa'een biyyaa ittiin dhagayamne, kan lammii isaatiif xiqqolleen quuqamne, dhugumatti nama sammuun fayyaa hin qabne. Dhugumatti nama sammuun fayyaa hin qabne. Nu islaamni beekaa waa hedduu miidhamne. Harka kaan sabummaa kaan diiniif miidhamne. Karaa sabummaatiin fooyya'uu jalqabne. Islaamummaas Rabbii keenyarraa abdanne. Gufuu hunda Rabbiin nurraa haa buqqaasu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Hin dhabamu silaa namni ta'uu gufu. Namni karaa deemuu gufatuun hin hafu. Namni hattuun ollaa isaa jirtu rafu. Namni waa hojjetu dogoggorri hin hafu. Namuma sirreessa dogoggora dhufu. Amma immoo namni faallaa qabsoo tanaa dhufu, uffata salphinaa uffatuun hin hafu. Isaani farra naachaa bishaan dhugeen quufu. Shirri diinaa wilii waa wal nu nyaachisu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo jarri kunillee dide jijjiiramu, itti deebi'ama, qabsoon hin dhaabamu. Hawwiin bilisummaa hin feenu gabroomu, ummanni dammaqee wiliisiin sobamu. Akka durii miti mirga ifiin dhiisu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Yoo jarri kun illee dide jijjiiramu, isaan diigna malee biyyi hin diigamu. Hanga dabre malee ummanni hin saamamu. Jennee hundi namaa lubbuu teenya himu. Kabajaa biyyaatiif lammiidhaa eegamu. Waanuma na fakkaate isinitti himu. Yoon hin balleessillee na araaramu. Biyya teenya irratti namni roorrifamu. Haa dhaabbatu ummanni bilaashatti dhumu. Rabbiin hin dhiisu kan nama roorrisu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu, ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu. Yaa Khaaliqa uume nu jiraachisu, shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisu. Diinii fi duniyaa Rabbi nu haa tolchu. Ga'ee nurraa guutee uummanni rakkachuu, osoo biyya qabnu olii gabbaqachuu. Bara dhufaa dabraa rakkinna himachuu. Bara dhufaa dabraa rakkinna himachuu. Aduwwii gargaarree lammii teenya nyaachuu, sun haala hamaadha, Rabbi nu haa oolchu. Addunyaa keessatti kabajaan jiraachuu, borus guyyaa duune jannata qubachuu. Amma gaafi xadhee waa yaade dubbachuu. Dirqama na ta'ee asitti dhaabbachuu. Akkanan daganne Rabbi naa kadhachuu. Waa hundaanuu Rabbiin. Nu haa gammachiisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Diinii fi duniyaa Rabbi nu haa tolchu. Gahee nurraa guutii ummanni rakkachuu osoo biyya qabnu walii gabbaqachuu. Bara dhufaa dabraa rakkina himachuu aduwwii gargaarree lammii teenya nyaachuu. Sun haala hamaadhaa Rabbi nu haa oolchuu. Addunyaa keessatti kabajaan jiraachuu. Guyyaa duune ammoo jannata qubachuu. Amma booda fixee waa yaade dubbachuu. Dirqama natti asitti dhaabbachuun akka hin daganne Rabbi naa kadhachuu. Waa hundaanuu Rabbiin nu haa gammachiisuu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun hin barbaachisuu. Alhamdulillahi Rabbi yaa Qudduusu ka waan du'e keessaa waan jirtu baasu yaa Khaaliqa uume nu jiraachisuu shukrii kee xiqqeessuun.